mijaa'ee jira akkaawuntiin fuudhamee jira isin sammata tokko of bartee jirtiin akka gargaaramuu qabdi yoo karaa maallaqaatiin amma gargaaramtee of mana yaala gaarii deemtee ogeessaatiin sammuu bira deemtee hin gorfamne yaala barbaachisu yoo hin arganne taate ittuu abaastee karaa rabbuu dandeetti isa kanaaf ammootu obboleettii keenya kana tokkoffaa irratti maaltu isii barbaachisa mana ogeessa fayyaa nama xiinsammuu irratti ogummaa qabu bira deemtee mana yaalamuu qabdi itti aansuudhaan ammootu namni kun horii wayii barbaacha bahe kaayyoo wayiitiif barbaacha biyyarraa baatee arti eega dhuftee ji'a sadii abbaa warraa siitiif maallaqa ergiteen beektu daa'ima siif maallaqa ergiteen beektu idaa irra jiraanii idaa sunillee irraa kaffalamuu qaba hattan wanta haga ta'e tokko namni sammuun isaa hagana miidhame kuni nyaata gahaa isa barbaachisa gorsa gahaa isa barbaachisa hattan darbee iddoo bashannanaa wantoota gaggaarii ta'e bosona keessa qabatanii deemuuni isii barbaachisa wanta ija isii tolu wantoota akka abaaboos ta'e wantoota adda addaa ilaaluu isii barbaachisa isa kana irratti ammootu yoo maallaqni hin jirre taate yoo wanta ittiin gabbaatu hin qabne taate ammootu beekaa rakkoodha haadha nama ilmaan qabuuni abbaa warraallee biyyatti ilmaan isii wajjin rakkachuu jira maatii harka qalleessarraa dhalatte akkasuma isinillee rakkinnuma kanaaf biyyaa baate isa kanarra wanti godhamuu qabu yoo jiraateetiin jedhe waan dandeenyuun osoo ofiin tuffatiin akka fakkeenyaaf obboleessi keenya torbee guutuu waliin rakkatee uf dadhabee gara keenyatti hin gabbayee gara ummata miidiyaatiitti hin gabbayee jiraani kanaaf akkuma inni mucayyoo kana beekeeti miti tokkoffaa namummaa itti dhagaame oromummaadha islaamummaadha kanaaf nus ummanni keenya hawaasni keenya badhaan jirru bakka jirru akkuma loomiin 50 nama tokkoof ba'aa nama 5 geexii jedhan sani yoo birrii 5 walitti darbineetiin jenne tokkoffaa obboleettii teenya tana yaalchisuu dandeenya haala bareedarra jirti odoo isin hin fagaatin yoo ammoo yaala argatte yoo gorsa gayaa argatteetiin jette waan barbaachisu fudhatteetiin jette inshallah amana boru nama deebistee nama gargaaruu dandeetu nama ilmaan itti biyya kana bulchuu danda'u nama ilmaan isii yookiin nama boru akkana naaftaatan jedhee isin eebbisuu danda'u waan ta'eef waan qabdanii dolchee shilingii irraallee yoo ta'eetiin jedhe darbaa fi haalli isin ammatti cadhifte kun ammaaf malee yookiin nan deebi'etti abaasuu danda'a gaaffii gara biyyaa galtee waan tokko hin qabne taate booda sammuun isii ittuma deebi'aa beektanii kanaaf ammootu foon maqaa qaban maqaan naaf jedha oromoon gaaf mammaaku eegaa takka gara miidiyaa hawaasaa kanaaf baateetiin jette akka hin miidhamne waan qabnu bira haa dhaabbannu obboleewwan keessanii jechuu barbaada yoo yaada qabaata itti fufaa. Tole amma kallattiidhaan gara gargaarsaatti haa deebinu kan maal yaadni kiyya nama 150 geessaniirtanii ummata keenya rabbi fayyaa isin dhabsiisin wallahi wanni fayyaa caalan jiru immoojii boo'ichaan argina. taaptaabii fi koppiliin sheerii qofa godha namni yobbuusan baay'atee dhufa nama tokkotti sheer gootee nama 10 sheer gootee nama tokko ishee gargaaru yoo fidde ati jazaa argattee jirta keerii dalagattee jirta keerii sanarra walaa gargaaru jechuu barbaada hundi keessan aboo waan shakla kan bilbilin natti yes hundi keessan taaptaab koppiliin sheer gochuudhaan namoota biraa nuuf gaa jechuun barbaada ammaan kallattiidhumaan accounti jechuun accounti abbaan manaa nuuf kenne kan isiniif himnu ta'a accounti kana qabadha namoonni azala jirtan arabannaatoo nistan namas osoo argu na bilbilu malee maan na arsabuuf ni jira mun jiru wanno kanaaf namoonni azala jirtan hundi keessanuu accounti isiniif himna accounti kana qabadha lammaffaa ijoolleen rabbi isiniif alaafisu azala taati komentii jalatti ila kun darbas ila wurbinya ijaayo kanaafi hage qeerroo yaada isaa fudhatu wanti biraa wanti ani isinii himu yoo jiraate warri makkaan keessa jirtan warri jidda keessa jirtan nama ijoollee obboleettiitti jedhu damma waa'ee giiftii keessa hin jiru nuti nama rakkate gargaaraa jirra giiftii wanni nuu kennitu tokko hin jiru nama rakkate gargaaraa jirra kanaaf marra 10 bilbilta Allah yadi qeerroo dhiifama yaada tokko ila lammaffaa ila ni isinin gabaabsa fana attar matarra alachino dessimmalin wanni gabaaba laakobsa account isinii himna hundi keessan komentii kana jalatti namni haaraa dhufaa seenaa waan ta'eef nu
barreessaa deemaa koomenti jalatti rabbii jechuuf qabaati nu barreessaa tokko lammaffaa immoo namoonni Jiddaa Makkaa akkasumas immoo as keessatti sarraafaadhaan galchuu barbaadan illee kallattiidhaan sarraafaan isinii kennama sarraafaa irratti galchitanii risiitii mallaqa ittiin galchitan immoo nutti ergaa deemtanii jechuudha haala sanii waan jiru hunda walirraa hubataa deemna akkaawuntii itti gargaartan illee akkaawuntii abbaa manaa isheetii nama 800 wayi turanii isinirra gurra keessan irratti bilbillee fi dhugaadha na gargaara akkaawuntii kiyya kana jedhee waan inni barreeffatee namoonni hedduu yoo sanu akkaawuntii san koomenti jalatti barreessaa qabachaa turtanii kanaaf wanni isinirraa barbaannu amma taap koppiliing sheer godhaati akka namni hedduun nu dhufu barbaanna baay'ina keessa faayidaalee jira waan ta'eef akka namni hedduun nu dhufu barbaanna hundi keessan taap koppiliing sheer gochuun dagatina kallattiidhaan amma gara akkaawuntii himuuttiin deemaa jira akkaawuntii namni isin himu kana qabadha akkaawuntii kanarratti waan dandeettan koomentiidhaan illee barreessaa gastii illee isin galchina gastii irratti illee barreessitanii hin himattanii yaadammoo dheeressina dafnee gara hojii seenuu qabna jechuu barbaada nu barreessaa mamee akkaawuntii 1,000 barreessaa akkaawuntii barreeffadha asirratti osoo hin taaniin telefoon harkaa qabdan irratti barreeffadha telefoon harkaa qabdan irratti illee koomenti jalatti illee barreessaa rakkoo hin qabu garuu baay'isanii barreessina nu adabaa qaalletti hin jaalatu 1,000 soddoma 91 89 72 tokko Qasim nuti Qasim Muhammad Junaydit Qasim Muhammad Junaydit maqaa abbaa manaa isheeti Abdii Baale sirrii barreessite galatoon kanatti Abdul Waahid Qaras Mas'ud sirrii hundi keessan galatooma Bilaal Oroo sirrii sirrii kanatti aansee obboleewwan kiyya yaani maqaan kana yaani takkatti nan asirratti dabaluu barbaadu tokko jira waan nan asirratti dabaluu barbaadu maali khairin takka sharrii fakkaatte dhufti sharriin takka immoo khairii fakkaatte dhufti obboleettiin teena sun haadha daa'imman shanii daa'imman talte shanii kana ba'aa abbarra gootee dhufuu dhiisati abbaa warraa ofiitiin haati manaa addaan baatee guyyaa 5 ala buluun dirqama jiruuf jireenya yoo ta'e malee hanga nama dhagamu ni beeytan sanbira katari abbaa warraa haadha ofii kagarteen osoo isiin magaalaa takka deemtee osoo hin galle magriibni yookaan gartee sa'aatiin itti tare waggaa isiin alaa galtu isiidhaan dhimma addaatiif shakkee isiin lolu jireenyi immoo rakkoon jireenyaa itti cimuudhaan biyyarraa gara biyya biraatti isii tarkaanfachiisee ummata arabaa nyaaba gartee keessa walii waliin beekne akka barbaadu isee ajjeesee gatuu danda'utti niitii ofii ergee mana san keessatti yookaan mana arabaa biyyambaa keessatti waggaa 2 waggaa 3 waggaa 4 booda gara isaatti deebitee jechuudha. Kanaaf inta dhabde abukaatoo teena yoo dandeette goosee mee billahi kanaaf siifu obboleettiin teenna daa'imman shangattee erga achirraa baatee dhufte rabbiin gartee yookiin isitti xaarii baay'isuu dhabuuf yookaan immoo xaarii isii irraa gabaabsee daa'imman isitti hatantamaan deebisuudhaaf dhibee kana itti sababutu malaa jechuudha. Ergamuu rabbiin dhibee kan itti sababee nutti as baasee ija keenya fuulduratti rabbiin isii baasee gara ijansiitiin galuudhaaf yeroo 2 maxaara seente dirree boolee seente jalqaballee nama dhabdetti ummata sodaachifte ummanni sodaata waan jiraa dheessuuf dirree baate lammatallee shortaan qabdetti akkaawuntiin kun sirriidha feesbuukan laale Hayye Facebook akkaawuntiin kiyya maama barreesse sirriidha qabadha namoonni garee ijaarmaan maal jettan keessan maqalee jala barreessa Faatima sirriin barreessine akkaawuntii iddoon sarkaa dhaabbatee gabaabadha kanaaf yaada fi xumura kanaaf dirree boolee keessa yeroo 2 baatee jechuudha bakka sadii baatee ergeetti immoo rabbiin ofii ummata Oromoo biraan gahee nu bira geettee jechuudha erga nu bira geettee abbaa warraa isii dubbifnee isii galchuu erga kaan abbaa warraa dhaabbatee booya hoggaa isii achinaa galte dhibeen isii kun hangamitti akka dhaabbatu hin beeku ambaajata hin qabu duraanuu rakkannaan gara biyya ambaatti ergee ummanni Oromoo kaabaa kibbatti bahaadhiyaatti ummata islaamati kiristaanatti bakka jedhanii akka na wajjin dhaabbatanii niitii xiyya yoo isiin asii galtillee gara mana yaalaa itti fidee waan yaalchifadhu hanga rabbi isaanii dandeesseen akka na bira dhaabbatan jedhee akkaawuntii warri amma haarawaa seenaa argan 1,030 91 721 Qaasim Muhammad Junaydii kan jedhu abbaa warraa isii ka isillee ragaa baatee irratti haasute jechuudha kana nu ergee
وريدان ديتن مالك كلتي مانغال اكاونتي إسا دبرسا اكاونتي إسا تنأتي اكاونتي توكنجرو اكاونتي إسا تنأتي اكاونتي توكنجرو اكاونتي إسا ترمالا قلشا ورقا نغهي قبا قرتي تيك توكي كيادي في تيك توكي كيروتين نورت اربو دان ديتني اكاس مغارا فيسبوكا وبوليتي تيرا دكتور هاوي اربو دان ديتني نتي مالك غلس حالة سنين ريني اكو بوليتين تينا فاسيقال تلي يار ارغت أبا والرئيسي سن اللي ججبيسو قبل يشوف بربادتي جبادة اتفاجئني. تولي أما قالتي لانغرا هجيت يا شينو مي عاشاتين مي أورومو ما جتمي ون اعتبار بعد أورومو الرأك ون اعتبار بعد أورومو الرأك أرجع لا أزرع ون اعتبار بعد أورومو الرأك مالني ها عاشا سغليتي سغليتي ورقة بيدي ميوان أورومو برباد مال نيت ون أورومو برباد مي دعاء ما بيتجا برباد والله وانت براهو وانت براهم جرا والله بشنا ناج والله الحمد لله رب العالمين ما بيا أكمل دفتة بريسة دفتة إن بويني تأذكر أبير بوانجر وين أوبس وين تدبر أنت دبته عاشا مي أزيد دي كمان ما أقول مي أما أوبجافا سيسان قافتنا مي مال بقولته أكوي بيا دفتة مال كيفتة دفتة مي أكثر دفتة إجولين تهالة كم كيس جرتي الموكي تو كم أكنا ما كنا تلي هجوب بيته تنا هم كيس أكن مي حالة كان أمة أوروما هابي دبّت دفتة عاشا إيساني خلاص يروح براو أنت دبته ها وانا هيا بولي وانكيا ها كمار وانا كتاني سيدا وين وانا موزي سفيداتي موزي ما قصة دفتة عايشان يرو الدنيا واسيتو ما واتكنن دقيقة والله بالله يرو واسيتو قتيو كيا لا قتيو كيا قاسم برهم غرغره اينو بدت قتيو كيا عاشا ها اندوسي قتيو كيا كما شنتمتي وما فرت من سجل كما هرتي سغاني كما تكتي لي تنقولي نوجي بدا waan garana manyaatu qotiyyoo kiyya kuma 49 naa gurgureen jedhe maasii gurguran jennaan suudin nu oofanii jedhe maal sabennaan umura benette wallahi yeroo takka nama kolfisiisa rakkoon immoo nama kolfisiifne inuu rakkoo miti beekta kolfa gartee qoosa osoo hin taane kolfa boottiin isaa himimmaanii jechuudha. ammaan kallattiidhaan namoota gastii nu naqi namoonni gastii dhuftanillee yaada osoo hin taane nama gargaaruu barbaadan qofa hangana niyyanne sheer godha hangana kennuufii barbaanna hanga mata sheerin kiyya nama 40 ta'a qofa maal taate namoonni as jala jirtan ammoo wanni nu gargaartaniin immoojii boo'ichaa erguuni tiiktookii keenya adaboo taate malee isheellee fayyaduu miti صافي كيرو immoojii boo'ichaa erginaati taap kooppilingi sheer godhaa namoota hedduutti yoo isin sheer gootan namoota hedduu arganna waan ta'eef carraa san fayyadamaa isinillee rabbis ni laaffisu namoonni gastii ergatti seentan ammoo yaada gabaabaa qofa nu kaa'achuu barbaada. Kan wanta dubbachuu barbaadu wanti afaan isirraa dhagee tokko jechuudha. Obbeetteetti waa hedduu himaati. Lakkoofsa abbaa warra haga obbeettee dhumti hagana jedhaa turte. Tokko shan jedha. Uummata irra jechuun obbee kaartii beeytanii haga obbeetti ammoo ilmoo isii fuutee nama akka kenniteertullee na himteertiin. ilmoo akira Maaliif kana hunda kasii taasise rakkinna malee qabaatteeti miti. Kanaammoo uummanni Oromoo akka beektan gaafa maallaqa hin qabne gaafa rakkinni jiraate sammuun isii akkuma cannaqameetii beektanii duuba deebitee amma akkamitti gala ijoolleetii harka duwwaa gala ammaaliif biyyaa bahe amma ammoo akkam jira jedhaatteen haala kanas uummanni Oromoo beekuu qaban. Kana hundi keessanuu tokkoffaa wallahi Dr. Hawwii na bira jirtii fi miti hundi keessan galateeffadhaa hanga gana of beektu muuxannoo fi qabduudhaan isin gargaartee hagana geette jirti ulfaadhu obboleetti tiyatillee Dr. Hawwii ulfaadhu galatoomi ani siif namoonni kuwwan ammoo taaptaabii fi koppiliin isheerin dhaabina ani siif axxarri yaalachi jarri jettaniin beektaa mire errore fulle gara sini munaseetiin ture asirrallee dhufee sinagayaan isheen ture. Obboleetti kennaa wallahi jechuudha xiqqeenna sirraa kaatee bu'aa bahii hedduu keessa dabartee turte. Inshallah rabbiin nama ofii jaalatu fattanaaf akkasuma obboleeyyatiin akkaawuntiin asirratti maxxanee jira warreen qarqaaru barbaadan gama qeerrootiin ta'ee gama kameenuyyuu kun asirratti argaartanii
obboleettii teenya hamilee haa taanu fi bira haa dhaabannu. Isin jenna ani gama kiyyaan kun amma reefun dabarsee akka Itoophiyaatti 18,500 fi birri diita. Maashaallah. Kalama nuu kennu aboota akkana kana bar jabduun bara wallahi. Beekani amma beekani saafiinis waan danda'u godheera. Hundi kennaayyuu gahee kenna bahuu qabnaa beekani. Jiruu qalannatti. Qalannatti jiruu. Akkas. Saafii Tole 18,000 qoyme doktorne fideebina. 18,000 dhibba shan nuuni jettee jirti obboleettii tiyya. galchiteerti. Galchiteerti iyyuu sanuu adda. Rabbi yaadaa. Dabarsee jedhaan ganama wanti siif maxxansa jechuudha. Maashaallah. Rabbi yaadaa muraada kan keessi faa guutuu ulfaadha obboleettii tiyya. Maqaa keenyaa himime. Ani siif. Maqala kanaan maqaa kee kaawwannaa naa barreessi. Okay ani siif illee. Ani siif madhiise. Akkasii shaba. Ani siif birrii 18,000 galchitee jirti. Ana siif jette. Wal saddeet ulfaadhu yaadaa muraada kan kee rabbi siifaa guutuu hamtuun sin argini jabaadhu sin jenna tole faate Salaamu alaikum. waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maashaallah 18,000 bir. Saafii anillee mana keessaa jammaranii beekta. Yaa. Waan danda'u hin godhaafi haga dandame yaalatii barbaachisu ni godhaafi itti dabarsee ammootu anis rakkinna isii hedduu beekte waa hedduu irraa dhaga'ee haga hubadhinna dhukkubsee dubara ta'uu kiyyatti illee hedduu gaddeene kanaaf ammootu qarshii 10,000 galmeessi ganama si kennaa. Dr. Hawwii eenyuti isa? Dr. Hawwii Goobaniiti. Goobaneeti. Dr. Hawwii Goobanii birrii 10,000. Tole faate. Mawwii teenettu. Anallee biyyarraa 5,000 dabarsaa borus akaawuntii isinii eebbaa. Garuu maal Akkaawuntii qabattee? garuu dhiifama naa godhaati footoo gabbuufate an dubara beekanii namoota ijoo mucayyoo tana abdii nutti horanii akkana goona jedhaniiti booda yoon galchinee fi ajandaa wal godhachuuf Qalama biraa fida. La sanimi. Amma godha. Kabaabaadha. Maal beektaa? Viidiyoo nama nu laayivii waraabaru kuni Buu danda'a. ji'a 3 ol taa'uu danda'a. Akka laayivii kanarraa bu'ee namoota nuun iyyatan hundi isaaniitu Perro poi si dice anafisini bari fonta kicca jireenya addan fageesse malee nafisin fonta kittiidha durbi lamuuti isin. rabbi si haala fil. Sira isin tammaa waan hojii dubbatte. Uummatama fi ati yeroo fayyadamnaan siif Jamila daasa. Jee samii mun dubbadde sini. ani siif yeroo fayyadamuu fi awanni sa'aatii gaggabaabsaa jirruu fi yeroo fayyadamnee gargaarsa kana gochuu fi nurra laalin Naima Jamal. yoo isin jajjeessanii nurra laalin adiifama. Inni ergatanii isin Akkami akaawuntii asii jalatti na barreessa. akkaawuntii meenu qaba akka atillee qabadhu faatee riyaa birrii 5,000 Faate yennuti. 5,000 faatee Faatee amaan. birrii 5,000 faatee Faatee namoonni amaani boruma dabarsa boruma biyyarraa achi dabarsee isin ergaa nama. Faate amaan 5,000. ulfaadhu galatoomi yaada muraada kan kee rabbi siyaa guutu faate tenna qabadhu faatee akkaawuntii siinna Okay. duwwaa 5 Natti ma. kingi kooseni seensan as gaba kingi Lakkoofsa hin qabaatu. jechuun akkaawuntii jechuun duwwaa 5 akkaawuntii lakkoofsonni kun lakkoofsa yoo singilii taate qabattullee rakkoo 1,000 jedhee jira. 30 Hindi kamal mana sino dito sa wanan isa. 91 sagantamii 89 Sharing gon haga mat wala najalaltan share gola billah irra diddiba share gola. torba Haga mat 51. Qareeri kuma 21 nama dhibba sadii 21. Share gola 21 Kumate? dhumatee jira Qaasim Muhammad Junaydid Account zero akka awwal baalee thank you bro galatoom awwal baalee sirrii barreessee jira ka awwal baalee barreesse kana shoot screen kaafadhaati kallattiidhaan isarratti nu galchaa jenna user mee dubbatu kana kon mooti rabaaba dubbatu namoonni seenuu barbaadan gastii ergadha let's go guys dafa akkanumaan diiwutiidhaaf maaliin girgirii dhawwatu hin taane qajeelan nama gargaara user dubbatu isi ni dhagama muka yaaba dhaamsa min dura ammoo ni jira deeqa ammoo tabayyo طيب user mee yaada kee Assalamu alaikum. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Masyaallah tabarakallah rabbi.
sagaleen kee hedduu mul'atu haadha firaa. Yaa?